Abo. Abo, hin deema. Abo. Aman. Bismillah. Hey. Naman. Abo. Naman. Naman. Maal taate? Maal taate? Hey. Nama beeku fakkaata wallaahi. Gurbaa kana bari naman. Maal taate? Dhiyoo sana sin arginu abboo. Hojjedhume. Naman. Nama koon warqaa argaa hey. Jedhame bishaan sii kenna. Nu daawwee bishaan. Oo beeluma karaa kanaa ta'uu nama dheebuu kana. Naman. Laa ilaha yaa rabbi Allah. Yaa rabbi akkam godha. Wallaahi bee. Aboo dheebuma badasi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam daawwattoota kiyya fayyaa keessan nagaa qabdan eentu keessan jirtan isin jecha. Jiraanis nagaan qaba wallahi alhamdulillah galata rabbii. Fayyaa bagaas geessanii baga jiraattanii baga jiraanneen isin jaa. Alhamdulillah rabbil alamin dhugaa wallahi hedduu takkaan gammadee ibsaa duraan akkuma wallahi akkuma waan duuteettiin si jaabee ture. Alhamdulillah namni lubbuun jiru inshallah waluma harkaa. Umaa yaadiin hin fagaanne anis naannooma sanin jira baabaa kiyya. Ati haqalli ishii baga rabbiin gartee lubbuu tee si baraare. Silaa'oo namni gaara keessa deemu naman dabu. Yoo wanna gattees kabiraas deemaa si dhufa waan ta'eef akkasumatti kun haaluma jireenyaati. Haaluma jireenyaa tokkana qaba. Siin jeetiin jira bar. Gaara kana keessatti jechuudha yoo gartee bu'aa ba'ii hedduu jira. Bu'aa ba'ii kana keessatti immoo wanna hedduu waan nama qunnamaa jira. Kana keessa gaafuma manaa baatu waan hedduu beekuu qabdaati. Namni lama ka gaafa duraa manaa wajjin ba'e maaliif suuta jeeti wanna jechuu qaba. Rakkoo jirtus waliin qoodachuu qaba. Rakkoon na qunnamtiis beekuu qaba. Ammallee namaa wajjin deemu jiru kanallee addaaniin ba'a jechuun takka illee ni jirti. Maaliif jennaan addaan bu'uunis ni jirti. Si galtee? Kanaas addaan ba'a ilmi namaa kuni addaanis ba'ee walittis deebi'a. Kun haaluma jireenyaati. Odeessee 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 odeesseetiin itti himee itti himee halkanii guyyaa rakkoo karaa kana jirtu hunda itti himeetiin wanna jee. Ay rakkattaate akka malee cinqin dandeessu na fakkaata. Haa ta'u immoo alhamdulillahi rabbil aalamiin baga rabbiin si mul'isee baga rabbiin si hoyyeessee kunoo anilleen alhamdulillahi rabbil aalamiin hin fagaannee ooyirota dhaqee asiin ani gaa jechuun firreen taa'u osoon hin laaffanneen osuma hin laaffanne namni osuma hin laaffanne namni deemee beekadhu karaa waa jiran laallatee waan nyaatus barbaadata. Ani rakkoo cinqii dila sanis hin dhaqqabu osumaan eegaan laaffadhe takka maaliif laaffadhe laaffadhe gaara keessatti namni gartee dhufee ol si qabu hin jiru yoo takka akka tasaa rabbiin karaa nama sirra fide malee. An saniifiin hoggaa gartee dubbiin jabaatte nin deema deemeetiin gartee waan hin silaa nyaadhus barbaaddadhe riskiin miila abbaarra jirti gaaniiti barbaaddadheetiin waa hundaa'u jartee miti. Dhugaa dubbachuudhaaf ol kutee argee ijoollee takkarra ijoollee jimmaa nama lameen takka argee isaan nyaatanaaf kannanii jechuudha. Waa hundaa'u haala jiruuf jireenyaatis waa hunda natti himanii rakkoolee karaa kanarra jirullee natti himanii jechuudha akkasitti. Akkasitti isaanillee amma na biraa kutanii waa hundinuu wanna goonee jirra jechuudha. Akkasi yaa ibsa anillee wallaahi baay'ee takkaan si ciqqachaa ture baay'ee takkaan si rakkachaa ture alhamdulillah atillee amma wayyooytee deemnee wali dhufuu dandeenya amma gaa akkumaan sin jee viidiyoo ta'e harkee baay'ee takkaan gammade dhugaa dubbachuudhaaf hedduu hedduu takkaan gammade anis amma imaanaan hin gartee qalbii takkaan gartee lubbuun jiraachuun kee bichaanuu naaf gaadha beekadhu. Namni lubbuun jiraachuun keetu hedduu takka na gammachiisa. Ani baay'ee takka kalaasa wanni duraan hedduu na yaachisaa ture. Ni jira moo ni du'ee waan jaamu na rakkisaa ture. Alhamdulillahi rabbil alamin galanni kan rabbii guddaa. Ati hangana jiraachuun kee kunu an hedduu takka gartee hamilee natti hore akka waan nama wal argeettiin si ilaalee obboleessa kiyya. Akkuma nama gartee nama gartee wajjiin deemu jirutti si ilaala. Rabbiin oofee karaa waliin nu fiduus oofee waliin nu fiduu baatus wannaa miti. Akkasitti umaa takka yaadiin wal agarra inshaallah baabaa kiyyaani baay'ee takkaan si dhiphachaa ture. Edaan ati gaara keessatti wanni cal si godhee akkanatti ka'u si godhee dhaabama si godhee gartee qilleensa duniyaa kanarraa duuba si deebisee beelaa fi dheebuudha. Namni beelaa fi dheebuun gaara kana keessatti baay'ee takka nama laaffiste nama hedduudha gaara kana keessatti qoonqoo sababaa qoonqootti gaara kana keessa dhabne sababaa dheebuutti meeqa dhabne akkasuma sababaa miilli nama gaara kana keessatti nama dhukkubee asumatti dallaalli gaara keessa nama dhiisee nama biraa deema. Akka hedduutu jira jechuudha gaara kana keessa. Dallaallinis gaara kana keessa hoggaa si oofu yoo si dhukkubee si dhiiseetuma si biraa deema waan takka illee waan godhu hin danda'u waan ta'eef fakkeenyaaf nama jirutti yookaan warri isaa gaditti hafetti dawwaleetuma akkana akkanaa nama akkanaan dheelaa dhukkubee raashina fidaaf jee biraa kutaa ni takkata. Qilleensaa jira akkasitti. Saniifuu wanni kun hundinuu ni dabartiin sin jaa yaa ibsa wal agarraa bareechinee wal agarraa akka dhiiraatti wal arguuf teenya wayyooyitee jirti na fakkaata. Mucaa sanillee gartee mucaa saniin gadi hin dhiisiniiti wajjin deem baabaa kiyya mucaan sun nama karaa kanarra yeroo hedduu deemaa ture akka jirutti ijoollee san lamaan gadi hin lakkisiniin sin jaa. Ani immoo wayyooyaatiin jira. Alhamdulillahi rabbil aalamiin galanni kan rabbiiti. Baay'ee naan dhiphatin jechuu barbaadeeti. Nin jiraas fayyaan qabaa nagaan qabaa. Akkasitti mucaan sanillee haa galatoomu hedduu takka wallaahi rabbiin gaa beekadhu fi gabbu'ee waa siin godhu ilma namaa kana si ergaa rabbiin ilma namaa walirraa milkeessa akkuma jedhan isa walirraa dhugumatti walirraa nama milkeessa. Mucaa wayii deemaa na dhufee mucaa na laalee na laalee awwan hin beelee qoonqoo naa kan naan ati taarii deemu jirtaa naan jee ee taarii waan deemu jiraan jeen. Waa nama taarifu deemu jirtu hin fakkaattu naan jee beekte. Ee namaan barbaadu jiraan jee nama taarifu deemu jiru hin fakkaattu. Duuba gaara kana keessa nama barbaada akkumatti harka duwwaa deemtaa naan jee. Ee harka duwwaa akkumatti hin deemaan jeen gaa humaan qabuuti. Akkasitti hayyee waan qabdu naa kannin jeeniiti ijoolleen gaa ifiifuu gaara keessa yaa'u jiranii bishaan naa kannanii alhamdulillahi ammallee timirallee naa kannanii Bassoo takkaas ni qabanii naa jiisanii. Akkasitti wajjumaan teenyee wajjin nyaannee abban afaan kana akkana na dhudhoo sanallee baaziliin tokkollee ijoolleen firraa qabdi baaziliin tokkollee na diddibanii. Alhamdulillahi rabbil alamin eda wajjin jechuudha. Hanga karaa tokko isaanii dadhabee walitti dhufne asuma gaara kana keessa wajjin bullee ganama kana bariisaa na biraa deemanii. Anillee gaara kana keessa viidiyoo ibsaa sana egaan harka ibsaan naannoo kana hin jira jeetii yaadee hin deemuu jeetumaan firraa agartee ijoollee ilaasitti hafee naannoo kana ammas yoon deeme rakkoodha buulii wal harkuun teenya ni jabaata waan ta'eef amma addaan hin fagaannu fagaattuma gaa bakka tanaa gaara keessa malee waa fageenya addaan hin qabnu. Akkanumatti waa xiqqisuma jechuudha wanni kun waan basiidha. Adda fageenya baay'ee hin qabnu jechuudha baay'eetti fagaattuma guyyaa takka yookaan agartee walakkaa guyyaa akkanaa hin fagaattu. Saniifuu wajjin jirraa waliif jirraa. Gammachuu alaa qalli ishee wanni hundi gammachuudha. Gammachuun har'aan tana agartee hangana jee dubbachuu hin danda'u gammachuu har'aan tana agartee hangam gammade dhugaa dubbachuuf. Maal jee akkaan himuun dhabe duraan namni dhugaa na gaafate ibsaa waa'ee ibsaa dhugaa na gaafatan calitti hin fixaa ture. Ibsaa dhageessee ibsaa agartee ibsaa bakka jiru quba qabdaa dhugaa namni naan jee laaleetumaan osoo maaliifuu Gaafiin tun deebiin harkanne alhamdulillah rabbil alamin har'aan tana gaa hanga sanii furmaataan qabaa. Anilleen gartee afaan inni ittiin gartee waa'ee ibsaa gabbee dubbadduun qabaa. Namni hedduun siitu ibsaa manaa baase karaan beekettee fuutee gaara keessa dhiistee biraa deemte. Hedduun kanaan jiru jira. Ani immoo gaa nama gaara keessa nama dhiisee nama biraa deemu miti. Tanuma rabbi addaan nu baase. Wanta rabbii dhufte gaa rabbi akka godhan hin qabanii. Saniifuu uummata akkanarraa yaadinaa ibsaa hojii akka tasaa ta'e wal garraa. Inshaallah akka ajaa'ibaatti wal horkuuf teenya. Shakki hin godhinaa. Aywa ani waan takka illee sodaan qabu sodaan an qabu gartee miti. Adda fagaannaa jeeti ani hin fagaadhu gaa. Bakkuma gartee uummanni tiifataa kun faan jiru. Ani bakka itti re'ee fi waan harka hin deeman abadan. Muraa mataa kiyyaa numaan hin deemne maaliifuu achi hin deemu yoo achitti aduun na dhiites achumaa waa nyaadhee waa waan akkas sanimaa yaadin ibsaa siifin jira waliin jirraa inshaallah wajjin jira ani hin fagaadhu asuma bakka gartee uummata waatitti ifatu kana biraan jira. Akka gartee maaliif ani gaara keessa waan deeme inni sodaadha dhugaa dubbachuuf harka duwwaa kana deemuu sodaadheetiin namas firraa laalee olii gad laaleetumaan dhaqee bakka waa jiran bakka waarree waatiifatu kana fa'aa bira dhaqee waan jiraatis naa kan naa jeen hin qabnullee yoo naan jaani hayyee naa godhaa jeetiin goosifadhee nyaadhee deema malee an akkanatti hin deemu. Illaa hanga ashaa isaan godhatan faan taa'ee eegaa ture wallaahi qadaa hanga isaan godhatanis birumaan taa'e isaan manuma isaanii gama gadii taa'ee nyaata gisee isaan godhatan booda khalaas wanna jaa karaarraa kara biraa mayne malee karaan silaa gartee ittiin deemanii karaan gabaabaan ni hafe ture. Kun ammoo karaan karaa mirgaarra mayne mirgarra mayne achi fagaanne saniifuu uummata gartee warra karaa san warra meeshaa jira karaa keenya kana warra meeshaa jira malee warri gartee namaa kun hedduun deemu ni takkata. Warra gartee meeshaan deemu kanaa jira. Isaan gaafiifuu qawween deeman isaan giseen harkifiti yaafuun hin dheeysa. Saniifiin warra wannaa kana gartee warra waatiifatu kana bira goreetuma waan hin arge nyaadheetuma akkasitti dabaru jira daawwattoota kiyyaa. Ibsaa hin deemu asuma taa'eetiin si eegaa fayyitee hoggaa gartee hoyyooytu lookeshina keenaa ergii akkasitti yookaanaa si ergaa akkasi biroo kiyya walitti dhufnaan siin jaa humaan irraa yaadii waliif jirraa waliin jirraa uummata akka gaa akkanumatti taa'u jirra yaadii xiqqaa humaan yaadiin jechuu barbaadeetan nin jiraan hanga alhamdulillah jedhi akkasitti hin miidhamne baabaa kiyya siin narraa ammaadha ani gaa kunoo akkuma nama tokkootti deemeetiin bakka waa jiranis nyaachaa deema eegaan hangana sagalee ta'e dhagee ijaan hangana si argee wajjin jirra asuma taatiin ani ooyirota karaa ooyirotaa fi gartee saree faa baay'inaan karaa kanaa tuta lookeshina naa si ergaa hin fagaatin lookeshina firuma takkaan sitti ergaa lookeshina keessan irra ati waa deemuu hin dandeessu mee naa ati lookeshina kana argaa naa deemaa si dhufaati maaliif dhugaa dubbachuuf laaffattee jirta dhugaan akkas ilaalu kana lookeshina kanatti ergi tokkuma ergin maas lama hin ergin tokkicha ergitee achumarra dhiista lookeshina ergii achi booda kilmaa dubbii anaa kallattiin deemaa si dhufaa nagaa naa ture.